Yaa Rabbii yaa mootii caalamaa si malee hin jiru Rabbiin ilma namaa. Subhaanaka Rabbii siin faarsaa Rabbanaa uuma ardiif samii anta yaa Mawlanaa. Guyyaa ifa godheet halkan dukkaneessa yeroo. Yaa obboleeyyan koo, namuu si dagate, waa'ee kee dhiise, waa'ee gandummaa qabate, kan makalee si wajjin taphate har'a hanganumatti si irraanfate. Gandummaa fi halkanii guyyaa teessoo qabate, waa'een keessan kunoo nu bira salphate, akka waan saba biraa irraa dhuftanii hunduu isin dagate. Mee ima garraa eenyu waa'ee keessan dubbate? Rabbiin isin haa baasu, innummaan isiniif birmate. Guyyaan torbetti isin kennee, torbeen ji'atti isin kennee, jiini waggatti isin kennee, jiraattanii haadha abbaa keessan hin garre. Ijoollee meeqa achumatti isin biraa dhabne? Nuti nyaannee dhuyna akka waan obboleewwan teenna hin rakkanne, nama jaraaf dubbatu tokkollee hin dhabne. Yaa Rabbi, birmadhuuf si kadhanne. Akka nama kamuu hin dalagannaaf biyyaa baanee, tallaaja ormaatiif galaa taanee, maal qaba osoo biyyeen biyya kootii qaama kootti aane? Kinoo reeffa nama kennaa tallaajaan arabaa nu dhaale. Carraan keenna kuni maali? Yaa Rabbi, ani akkaan wallaale. Yaa obboleeyyan koo, nutuu haqa isin biraa qabnaa, kiristaana islaama osoo hin jenne Oromoo walii waamamnaa. Yaa lammii koo, akkamiin qooda lammii isin biraa dhabnaa? Kinoo nutuu mana hidhaa keessatti gidiraan miidhamnaa. Yoo isin nuuf hin dubbatin ka biraa maal abdannaa? Nuuf dubbadhaa obboleeyyan koo, haqa dhugaa isin biraa qabnaa. Rakkannee cinqamnee, nyaataa dhugaatii waan afaan jiifannu dhabnee, qorraa fi ho'aa waltaraa gubannee. Yaa Rabbi, maali hireen keenna kan mudanne? Biyyaaf biyya hambatti illee jiraachuu dadhabnee. Yaa Rabbi, nuuf birmadhuu, sima kayoomuu nama hin ganne. Rakkannee miidhamnee mana hidhaatti uffata tokko malee jirra, hatta afaantii feestaalaan maramnee ciifna akka zubaalaatti. Carraa tokko hin qabnu, jiruun teenna tama dhumaatii osoo jiru, nuuf iyyaa obboleewwan koo, rabbumaa jedhaatii kana isinit dhaamanna akka warra mana hidhaatti. Yaa Rabbi, maali hireen keennaa? Rakkannee xiqqaaf guddaan keennaa, yoo keessi darbe alagaa waysiif tahaa nageennaa. Nutuuf jijjiiruudhaaf yaane biyya keennaa, feestaalaan biraa baanee shaanxaan itti galla jenne haadha teennaa. Yaa isa beekaa nu miixe, yoomuu hin jiraatin jiruu nageennaa. Gubannee afaan baafanne, hin arga Rabbiin keennaa. Nuti biyya tana biyya kabajaa qabdu beeynaa, yoom akka kana isinirraa eeynaa? Ergamaa Rabbi asiin bahanii isaantu nuuf fakkeennaa, nagayaaf rahmanni irra haa jiraatu rasuula keennaa. Yaa obboleeyyan koo, koottaa wal hin dagannu, nutuu wal malee homaa hin qabnu. Mee Rabbii gaditti isin malee maal keenna abdannu? Waan dandeenyu wal bira haa dhaabannu, qooda lammii mataa mataan haa bahannu. Waan biraa yoo dhabne Rabbii keenna haa kadhannu, al-muslimu akul muslim itti haa hojjannu. Amaanaa Rabbii mee obboleeyyan teenna tanaaf haa dubbannu. Raayyaa koo tokkicha qixxee kumaa, mee irra xiqqoo waa'ee kee gungumaa, yoo dubbataa ooles kee dubbii waa dhumaa, ilaamee biyyaa jettee waliin nu qabde suutumaa. Kanaafuu isin jaalanna yaa gara laafessa namaa, ammallee nuuf jiraadhaa waggaa kumaa, galanni keessa yoom himamee dhumaa. Gaafa osoo jirru shira diinaatiin wal wallaallee, gaafa ofumaa tokkummaa dhabnee wal sakaallee, shira ormaa teennee walirra laallee, gaafa koomee diinaa jala wal awwaallee. Nu Oromoon tokko jettee nuuf lallabdee, sababa keennaa waa meeqa dhabdee, Oromoof jecha lafee duyda keetii itti cabxee, jiruu tee guutuu wallaahi ati numatti dadhabdee, wallaahi ati Oromoof haadha keessaayyuu taceekuu fi itti dhabde. Sihi ka miskiina gargaaru, sihi ka madrasaa ijaaru, sihi ka sagaleedhaan iyyee dhibee keenna marmaaru, sihi ka ufii qooqee beelaaf dheebuu nu baraaru. Yaa ustaaza koo, rabbummaan fooqii ufii jaannata keessatti siif haa ijaaru. Ati Oromoof haadha fakkii hin qabne, ka yoo dubbatu jechi isaan quufamne. Anaaf namni akka kee Oromoof tole tokkoo natti hin mul'anne, ka yeroo takka xiqqoo mallee nu nifanne, ka xiqqaaf guddaa jedhee naman tuffanne, ka jaalala malee jibbaan naman simanne, jechaaf gochaanillee takka ati nurraa of hin qusanne. Waa'ee kee yoo dubbadhu jechan na jalaan dhumanne, silaa ati nu keessaa mul'achuu baattee nuti waa salphanne. Alhamdulillaahi, baguma si arganne. Anuu jecha ittiin si faarsuun arguu, kabajaa fi jaalalli beekumsi keessan dabalee haa marguu, lubbuun koo fidaa keessan tahee haa darbuu, nama akka keetii anuu si booda hin argu. Ilaamee biyyaa jettee isa kaan fudhachiiftee, isa kaan hubachiiftee, akka dhalatte waa'ee keennaaf yoom takkaa gadi ciifte, lubbuu keetii fi maatii kee Rabbi irra dhiiftee, gidiraa Oromoo baachuudhaaf sammuu tee amansiifte. Nuhii wal wallaale wal nu beeksiftee, bahaa fi dhiyaa walin nu dhiheessitee, haada jaalalaatiin jidduu teenna jabeessitee, jechaan aduwwii teenna nurraa dhoyitee madeessitee, bara likkinnaas gabbaallee san aduwwii teenna hadheessitee, waraana kee ka hundaa caaluun itti walaleessitee, osoo kutaa fi amantii hin jedhin Oromoo walif firoomsite. Yaa leenca koo sif faarsa situ faaruun malee sin faarsamee ammallee deebisee dabalee situ Oromoof tahe kaleef arrallee dagalee. Yaa leenca koo isin faarsaa na hayyamaa anuu jaalala keessaniif miidhamaa. Yaa leenca Oromoo ati kennaa mootii Rabbii aalamaa, Rabbiin hijaaba sirraa haa godhu, ammallee waan hamaa ka akka keetii kun Oromoof haa dhalatu kumaatamaan. Silaa goonni keenna gaafa lubbuun darbe qofa faarfamaa, haalli kuni dhiifamuu qaba yaa jamaa, jabaa keessan yeroo kamuu faarsuun dirqama. Yoo beekaan ani Oromoof homaan goone jedhee mataa ofii gadi qabu kan nuuf jecha jiraataa ture agabuu, mee maaltu isinit dhagayama warri waa'ee gandummaa asirraa lallabu? Gariin keenna hin jirraa malee akka itti jirruu uf quba hin qabu, sammuu keennatu waa'ee gandummaa malee waan biraan assabu. Wallaahi gorsi ustaazaa qofti gayaadha, yoo qalbiin fudhanne kunumtuu dhadhaadha, silaa eessaani sammuu keennatu dhakaadha. Itti fayyadami mee yaa nama argatte carraa, wallaahi gorsa isaanii dhageeffadheen bahu dharraa, mi'aawaa caalu dammaa fi sukkararraa, lalisii mul'adhu ustaaza koo addunyaa tanarraa. Shamarran biyya Arabaa arra jecha kanaaf deebii qaba, hamaa keessan qofaa miti arra jabaa keessan lallaba. Warri shamara biyya Arabaa jettu bilis jecha gadi galoo dhaaba, akka kootitti warqii biyya ormaa yoo jedhe gammachuu itti qaba. Dhugaa yoo dubbadhe keessa waa hundaa yoo qalbiin hubadhe, shamarri biyya teennaa biyyan batti warqee taate, biyya ofiitiin warqii dhaabdee, yoo shamara biyya Arabaa jettu kana hoof duuba yaaddee, waan namaa fi Rabbillee jaalatu masgiida meeqa ijaarte, miskiina biyyaatiif haadha abbaa taate, 100 yoo argatte 50 qarqaarte, gidiraa biyya ormaa of keessatti gadi nyaatte, ana kanaaf warqiiyyuu natti caalte. Jirra jetti kinoo jiruu raachaa, bona du'aa ganna jiraachaa, waan nuuf hin malle hundaa baachaa, rakkinna hundaaf obsinee bootaa laachaa, kaayoo keenna qabannee qumaf dhahachaa, jirra jetti warqiin biyya Arabaa ka hundaa caalu Rabbii ufiitiin dhaadachaa. Waa takkan na ajaa'ibsiise waa'ee shamaa keessaa, osoo argu dhugaa jaraa maaf balleessa, mee xiqqo waan na dinqisiise keessaa siif barreessa. Maali yoo jette wanni si dinqisiise, isii jirtu biyya ormaa keessa ilmoo ofii qabattee, ani haadha daa'imaati jettee yoom harka namaa eeggatte, mana namaa dalaydi kunoo ilmoo ofii qabattee, waa hunda keessattuu yoom rakkinna himatte, fuula bareedaa ofii akkatti fixattee, shamarri akka shamara teennaa natti hin fakkaanne takkumaa dhalattee, dagaagii mul'adhu obboleettii koo yoo dhugaan miidhamte. Dhugaa kee namuu hin beeka eennuu hin wallaalle, shamara takka takka ka kararraa mayxe laallee, waraabessi raqa tokko nyaate mara maqaa balleessa jechuu san itti madaallee, kanaaf jecha hundinuu dhugaa kee awwaale. Warri dhiiraa xiqqo keessi keenna jajjabaa, ka isaanii akkasii miti garaan dadhabaa, ka kana caalu amaanaa, amaanaan bakka guddaa qaba, amaanaa nabii keennaa cabsinee way cubbuun nu qaba, jiddumaan salawaata buusaa adeemsa dhaabaa, eega salawaata buustan na waliin koottaa imala jalqabaa, dhiifama jecha kararraa na qaba, dubbii jaraa hanguma afaanii fi arrabaa, kanaaf jecha kennamuufii hin qabu jechi jedhu shamarran biyya Arabaa. Osoo haadhaaf abbaan isii laaltee hin quufin biyyaa baatee, osoo ani jiru haati koo hin rakkatin jettee akka dhiiraa taatee, ufii dheebottee beeloytee mul'ii hidhattee kaatee, hiyyeessa maraaf abbaa taatee, gatiin kee guddaadha wanni ati hawaasa keennaaf taate, warqi siif mala osoo akka keessa kootii naaf taate. Islaamummaan anaaf lubbuu tiyya qofaan hin madaalamtu, waanaaf yaalii kootillee itti haa dabalattuu. Maali wanni ati islaamumma irratti afaan dheerattuuf? Dubbachuu kee malee maal akka dubbataa jirtuu uf hin agartu. Yoo hinaaffaaf ta'e ammallee sitti haa dabaltuu hamma ati uf nyaattee gubattuu, yoo jibba amantii taate lubbuun kee haa dabartuu, yoom waa irraa buufte amantii islaamaa wanni gadi galoof yartuun kanuma siin jenna yaa shimee keenna gantuu. Dhiiga ilmaan Oromoo dhangalaasaa, amantii Islaamaa irratti qoosaa, ijoollee daa'ima rasaasaan karaa gubbatti harcaasaa, ta Haceetuu nu keessaa hin banne madaansaa, adada oolee buluun baasa nutti baasaa, amma tanaan nuu dhuftee yaa ilma abaarsaa. Isin dalagaa baay'ee qabdanii waa'ee amantii Islaamaa biraa maal gootanii? Yaa Dr. Barcii waa'ee oomishaa irraa hin haasoftanii, facaasaa garuu deebiftanii hin nyaatinaa jettanii kaadhimoota keessan hin gorsitanii, santu isiniif caala osoo beeytanii, silaa isin waa waa qabachuu dandeettanii, hamma isinitti dhufe qofa odeessitanii, amantii Islaamaa duudhaa mataa isaa qaba isin nuuf hin akeeytanii. Yaa Dr. Shimee maali waa'een keessan kuni nutti cime moo hinaaffaa Islaamatu isin kaadhime? Bara kaan Oromoon 1.5 miliyoona dabalaa. Barana jechi keessan Islaama biyya dhaalaa. Maali nyaataa dhugaatii Islaamaa isintu kafalaa? Miidiyaan boqqoolloo keessa way dhufee nu laalaa. Kana fa'aa garaa nu jira beekaa taane wallaalaa. Taan tarii taan dabarii akka jedhan arra oluma ka'ee muslima faalaa. Kheyrii isiniif haa godhu yaa abbaa wallaalaa, anaaf garuu si oolatu naaf caala. Amantiin Islaamaa ganaa addunyaaf ta'a fakkeenyaa. Jaalattus jibbitus hidhannoon keenna ergamaa keennaa. Qaala'iinsa jireenyaa irraa dubbadhaa yaa shimee keennaa, waa'een keessan kun nu dhibee gadi fageenyaan. Yaa shimee, maaliif ariifatta? Yeroo kaan hoolaa namaan jetta, amma hoolaan si ta'uu agartaa. Yeroo garii baay'ee tokko dasna jetta, akka hoolaa taate shakkii malee ragaa baatta. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bishaan Haramayaa daawwadhaa. Gaaf tokkollee bishaan Haramayaa kana laallee turre, har'allee meetti deebinee bishaan Haramayaa kana daawwadhaa. Har'a dubbiin jabduudha. Maammillee har'a dirqumaan irra baafne bishaan haroo Haramayaa. Shifeerri keenya kun eenyu maqaan kee? Taajiree keenyaan nu deemu jira. Shifeerri Taajireedha. Bishaan Haramayaatiin shakkina. Kunoo laal, isinichi deebisee amma laala haroo Haramayaa. Shifeera waggaa as dhuftan Taajiree ja'a gaafadha. Bishaan amata meeqa goggoge Rabbiin subhaanallah deebisee kunoo ijoolleen teenya irratti bobbaatee guyyatti nama fe'anii asirra bobbaasanii galchanii waa argataa jiranii. Yoo bishaan kun akkanaan itti fufe nama hedduu ittiin jiraataa, qurxummii hedduu as keessaa baha. Rabbiin subhaanallah aayaata isaatiif zabana tokko bishaan kana goggoysee deebise. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. Bishaan kana silaa dachiin limte akkam taatan kan nuun jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amma nuu deebisee kunoo bishaan bareedaa kana amma jira. Rabbi bishaan kana umrii nu haa dheeressu, hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Amma durallee lallabeen ture, taajirran Islaamaa naannawa kanatti mana babbareedaa shaayii ka bunaa ka nyaataa osoo namni biroo waan birootiin hin karraabne bakka tana hawaasni ufiifis fayyadatee hawaasa ufiitis fayyaduudhaaf naannoo tanarratti hawaasaaf waa godhuu feesisaa. Bakka ijoolleen itti taphattullee naannawa kanatti godhuu feesisaa. Doonii tanallee muuxachiisanii tamatooraa babbareedduu godhullee bareedaadha. Bu'aa horii qofaami, hawaasa ufii fayyaduu waan je'antu jira jiruu keessa. Kunoo akkana fakkaatti jiruun tuni. Hawaasa ufii fayyaduu waan je'antu jira. Gatii xiqqoodhaan hawaasa ufii fayyadanii du'aayii uummatarraa argatuunis beeku. Horiin akkasi, maallaqa lakkaa'uu qofaami horii jechuuni. Kana mee Rabbiin naggaadee teenya keessa haa fidu, Rabbi qalbii isii keessa haa fidu. Naggaadee akkasitti naggaadumaa'u Rabbi qalbii keessa waan kana haa fidu. Kunoo bishaan Haramaayaanis gama san jirti. Fuulli durri lafti dheertuu tana bishaan Haramaayaa akkana fakkaata. Maammilleen duraan ni sodaataa, har'a dirqiin inni irratti baase. Kana fakkaata kunoo bishaan Haramaayaa bareeda, bishaan guddaa dhugaati. Rabbi nurraan goggoysinii, yaa Rabbi nurralleen hir'isinii, haa nuu jiraatu. Biyya bareechaa, biyyaafillee dawaa, biyya bareechaa. Biyyi namaa gaa bahara babbareedaa qabdii, nuti haroo.